Hun kuni dammaysuudha dhagahiyya. Aya, wajtimaacu lmuslimiin, ummanni muslimaa tokko tahuun, tokkoomuun jennu kuni min macmuuraati shariicati, waan shari'aan itti nu ajajerraayyii dhagahiyya. ومأمورات الشريعة، واني شريعان اتنما أجاجمو عبادة قائدة إساء دبافة لا. والعبادة عبادان مو طبيعان إساء توقيفية، أكاتا رسول ربي نو أجر سيسي ملين قدام سيقالي لا. شريعان إسلاما تقوم تنو أجاج maarree, wanni gartee shari'aan itti nu ajaje kun cibaadaa mu cibaadaa miti? Eega Qur'aana abadiini tokkummaatti nu ajaje, tokkummaan cibaadaa mu cibaadaa mi? Ibaadaan immoo akka nabii fi ashaabaa irraa agarre moo akka biraatti godhama? Akkamitti godhama? Akka jararraa agarretti hojjetamaa miire? Tokkummaan nuti jararraa agarre duuba tokkummaa akkamiin asiga? Yoo tokkummaa akka ashaabaa fi nabirraa agarree tokkomne, ibaadaa sirrii irra jirra. Yoo tokkummaa akka ashaabaatii fi kana biisan hin ta'in, tokkummaa biraa ta'e, tokkummaan sun bid'aa jedhama. Wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin finnaar. Namni tokkummaa akkasiitiin tokkummaa dhajee fahuwa mubtadi'u ni ta'a. Mee itti haa deemnu gaa. Tokkummaa san keessatti hafiinsi hin jiru, dhagayi naman. Sunna rasuulaa jala deemuurraa hafiinsi nuuf hin jiru badabboo. Wagguuniif tahe tokkummaan kun karaa rasuulaa kan tahin irratti, tokkummaa karaa rasuulaatii fi karaa ashaabaa rasuulaa irratti hin tahin hogguu ta'e, tokkummaan tokkummaa bid'aa taharee, ijtimaa'an bidciyyii taha wagguu san. Tokkummaa gartee gaa guyyaa keessaa dhufe, tokkummaa gartee karaa nabiitii fi karaa ashaabaa nabii irratti hin tahin nu jalaa taha. Gaafana tokkummaan akkanaa bid'aa taha jechuudha. صلى الله عليه وسلم وسنة أصحابه، karaa rasuulaatii fi sunna ashaabaa irratti waan hin tahiniif, tokkummaa karaa isaanii gallakkise taanaan bid'aa tahaa. Gaafa tokkummaan gartee gaa duuba tokkummaa karaa irraa maqe gaafa ta'e, tokkummaan sun bid'aa ta'e. Gaafa bid'aa ta'e hoo maaltu dirqama nurratti ta'a? Tokkummaa akkasii irraa fagaatudha malee tokkummaa akkasii irraa qooda fudhatu hin qabnu. Gaafa nagaa sallallahu alaihi wasallam, nabii rabbiitu nuun jeere, fagaadhaa nuun jee. Baafamtuu amroowwanii waan guyyaa keessaa diin keessatti fidamee naqamerraa fagaadhaa nuun jee nabiin keenya. Waayya haalowwan guyyaa keessaa diinitti naqamte irraa fagaadhaa jee mire nabiin keenya? Kanaaf irraa fagaatuun, tokkummaa akkasii irraa qooda fudhatuu dhabuun dirqama nurratti ta'a jara keenya. فيكون نتهاو عامل هذه الوحدة، abbaan tokkummaa kana, warri tokkummaa kanarraa qooda fudhate ni ta'a. Tokkummaa kanarraa warri qooda fudhate ni ta'a, mubtadicee ta'a. Maaliif? Maaliif? ينطبق عليه, isarratti ni dhugooma, صلى الله عليه وسلم, jecha nabii rabbiitu isarratti dhugooma. Dhagayi naman, هذا namni gartee gaadiin keenya keessatti waa haaromse, waan haaraya kafidee naqe, waan diin keenya irraa hin ta'in, inni gartee gaa dalagaan isaa isarratti deeffamaadha. Aya, Muslimtu odeesse. Jechi nabii rabbii sun je'e kunu ammas nabiin rabbii akkana jee. Laali, maaliif ga amma tokkummaan har'aan tana gartee warri ummanni tokko tokko akkuma beeytan oofu, هل هذه الوحدة التي يدعونها وحدة هي الوحدة الموافقة لهدي النبي وهدي أصحابه أم لا؟ لا. Laysat muwaafiqatan lihadiyihim. Karaa ashaabaa tokkummaa karaa ashaabaa gaxxamee miti. إذن هذه الوحدة سنة ولا بدعة؟ بدعة. فيكون أصحاب هذه الوحدة مبتدئا ولا لا؟ مبتدع. Warri gartee wahdaa kana wahdaadha je'ee qooda irraa fudhatee deemuutti jiru kun mubtadi'a mubtadi'a miti. لا شك أنه مبتدئ، لا شك أنه خارج من دائرة أهل السنة والجماعة كائنا من كان. أبا فديته دائرة أهل السنة الرابع. بماذا؟ بتركه سنة الصحابة، أن الصحابة رضوان الله عليهم لم يتفقوا ولم يجتمعوا مع المبتدع بل جانبوهم. Mubtadi'oota irraa fagaatan gaafa mubtadi'een argame. Taabiyyoonni tokko tokko mubtadi'ee ta'anii gaafa argaman, Abdullah ibn Abbaas ni jira, Abdullah ibn Umar ni jira, yoom takkaa wajjin tokkooman. بل قال عبد الله بن عمر فأخبره أني بريء منهم. Akki jettanitti, akki jetteetti himtu warreen gartee mubtadi'ootaatiin ani isinirraa qulqullaa'eetin jira, isinirreen isinillee narraa qulqulliidha je'eeni malee, aboo garaagarummaan nu jidduu jiru akkuma jirutti tahee nuufi isin tokko hin jenne. Abdullah ibnu Umar هل قال كذلك؟ إذن namni faallaa kanaa deeme خالف هدي الصحابة ولا لا؟ خالف. فإذا خالف فإنه ليس من أهل السنة كائنا من كان، على رغم أنف فنيا قرقريت، ولو ادعى أنه من أهل السنة. ودعا أهل السنة في إنجيل فهو ليس من أهل السنة، لأن أهل السنة، أهل السنة والجماعة جتون من كان على هدي النبي وهدي أصحابه، نما كرا نبيتي كرا أصحاب رجلا. فقال صلى الله عليه وسلم وهي من كان على ما أنا عليه وأصحابي. أكرج من نبي ربي. فإذا هؤلاء ما كانوا على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وما كانوا على ما كان عليه أصحابه رضوان الله عليهم. وأن نبي محمد الرجل الرتر الرتنجرا وأن أصحاب النبي ربي الرتر الرتنجراني. هؤلاء الذين يقولون نحن نجتمع نجتمع نجتمع، warreen tokkummaa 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 jedhan kun، هؤلاء خارجون عن دائرة الإسلام بلا شك. واضح ولا لا؟ لكن سنة الرجل yoo jedhan immoo asaabaan hime ay akka isaan sunna irraa itti ba'an itti himna, itti himnesi. Isaanuu beekani karaarra jirtan moo hin jirtan jennaan hin jirru jedhanii bar. Isaanuu booda toobannaa jedhanii bar. Gariin isaanii akkana jedhe. Haya, maslahaadhaaf karaarraa gorree jedha gariin. هل هذه ما لم يكن يومئذ مصلحة فلا يكون اليوم مصلحة. Wanni gaafa nabiitiif gaafa ashaabaa maslahaan ta'in har'a maslahaa diin al-islaam hin ta'u, jal'ina taha malee، بل ضلال وزيغ، هاي وبدعة. طيب، yoo je'aan tokko ka'eetiniin je tokkummaa akkuma feeneti tokkoomna, maaltu tokkummaan karaa ashaabaa qofarratti tahuu qabaa, maaltu siniin jee yoo ka'e namni nuun jee hoo? Tokkummaan qur'aanaa fi hadiisa keessatti gartee ajajuun godhamaa ta'e suni, hayya, tokkummaa karaa ashaabaa qofarratti ta'e yoo maaltu siniin jee yoo nuun jee hoo? Deebiin dubbii tanaa naman rabbumaatu gartee gaa qayyadee waan tana gabaabsee hime. Maal jee bakka je'etti? واعتصموا بحبل الله jee rabbiin. جميعا dura hablii dubbate la. واعتصموا tokkoma بحبل الله, hablii allahaatiin tokkoma, haqqiirratti tokkoma jee malee rabbiin usaa tokkoma hin jenne rabbiin. Haya. Abdullah ibn Mas'ud akki jee naman: habli allaha jechuun kun, بحبل الله rabbiin dubbatu kun jamaacaadha. Maarree واعتصموا qabadhaa, بحبل الله jechuun jamaacaa qabadhaa jechuudha. Haya, haya. Eega dubbiin akkana ta'e, tokkummaan itti ajajuun godhamaa ta'e suni inni bar tokkummaadha, jamaa'aa qabatu irratti tokkoomuudha. Jamaa'aa jechuun maali yoo siin je'an immoo ما وافق الحق, waan haqa gaxxametu jamaa'aa je'am, akkuma Abdullah ibn Mas'uuduu je'esanii. Shakkiin hin taane inni haqa gaaxxame immoo aqiida ahla sunnaa wal jamaacaati jechuun shakkii hin qabu naman. Duuba adda sii bahe gaa tokkummaan gartee gaa quraanaaf hadiisa keessatti itti ajajuun godhame suni. Aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa qabatuu irratti tokkoomuudha malee odoo aqiidaan namaa garaagara tahee jiru tokkummaa haa tokkoomnu jechuudha miti. Ay fil aqaa'idi wal adyaani, odoo aqiidaa fi diin keessatti wal dhabnee jirru, si galee, haa tokkoomnu jechuudha, tokkoomaa jechuudha miti. Maarree namni gartee egaa tokkummaa qaamaa dalage odoo aqiidaan garaagara ta'uu tokkummaadha namni jee, inni mubtadi' jedhan. Shakkiin inni gaa namni sumni tokkummaa haaraya uumere lam takun tokkummaa nabiin rabbiitii fi asaabaan nabii rabbiilleen irratti hin turiniyyi fide gaayi, kanaaf mubtadi'ee taheeya. Jecha rabbiillee hojiitti hiike. Maal jee laa? Wa'tasimuu bihablillaahi kana hojii rabbiin gartee gaa irraan fedhinitti kara biraatti hiikkate. Wafassara, hiikkate, qawlahu ta'aalaa wa'tasimuu bihablillaahi kana hiikkate. Maalitti hiikkate? Faallaa tafsiira salafaa irratti hiikkate, waan rabbiin ittiin fedhinitti hiikkate. Hawaasallee gartee gaa duuba maan tana dareemsise, seesise. Walmugaffaliin, nama gartee qara'ee ka'ee gaffalellee gartee gaa seesise. Ijtimaacuma qaamaa kanaatu tafsiira wa'tasimuuti jechuu hawaasallee dareemsisan, hawaasa seesisan. Seesisan moo hin seesisne? Bar hawaasni see jira. Wa'tasimuu bihablillaahiin namumti aqiidaa garaagaraa qabulleen tokkoomuun ni taha jechuudha je'aa jirallee nama seesisanii. Bar namni kanatti hubataa jira. Bar hubannoo sirrii hin taane ummata hubachiisan, hubannoo khaaxi, dogoggoraa, ilaalcha dogoggoraallee ummata keessa buusanii, ilaalcha gartee tafsiira kanaaf hin ta'in, hubannoo tafsiira kanaaf hin ta'in, hubannoo haqa hin ta'in jechaadha. وتأويل وتطبيق الآية Hayya. ناسيا أو منتسيا aw mutanaasiyan متناسيا irraanfata haala ta'e warri kana dalagu kun, yookaan immoo osoma yaadatanii akka nama irraanfatee if godhuu haala ta'aniin قول نبيه صلى الله عليه وسلم jecha nabii rabbii alayhi salaatu wassalaam غشنا فليس منا namni nu dage nurraayyii mitii rasuulli rabbii jee san irraanfatanii yookaan odoma yaadatan akka nama irraanfatee if godhanii. Maaliif gaafa quraana rabbii kana hiikkaa isaa gara biraatti oofan? Hayya, jarri kun ummatallee daguun qur'aana rabbii gartee odoo beekanii akka nama irraanfatee yookiin gartee gaa irraanfatanii yookiin akka nama irraanfatee if goggodhanii karaa maleetti gartee deemuun isaan irraa argame je'amaaya. وهذا بالإضافة إلى خيانة العلمية Akkana ummata goggodhuun isaanii kun khiyaanaa ilmiidha, waan rabbiin isaan barsiise keessatti khiyaanaa dalaguudhaan wal itti da'e. Kanas maaliif odoo beekan khiyaanaa ilmiyyaa dalage? Jarri kun ilmii rabbiin isaan barsiise khayyanan, khaa'ineedha jarri kun, gantoota. Dhagaye, gantoota, ikhwaanni gantuudha, shakkii tokko malee gantoota jarri. Ay, akkamitti فأين النصيحة لعامة المسلمين? Hawaasa muslimaati akkamitti nasihaa, aqiidaa ummata muslimaati maaliif nasihaa godhuu dhaban? وأين اتباع تفسير سلف الصالح? Maaliif tafsiira salafaa jala deemuu dhaban? Mee eessa jira tafsiira salafaa jala deemuun jara kana bira jira? Jaran hin jiru. Hayya. قال شيخ الإسلام ابن تيمية Tafsiira salafaa jala deemuun waajiba, ee waajiba. Mee dhaggeeffadhu waa sheekh al-islaam ibnu Teemiyaa jedhu. من فسر القرآن Aboo, namni quraana fassare jee ibnu Teemiyaan, takkaawu hadiisa namni fassare وتأويله wata'awwalahu, namni qur'aanaaf hadiisa kana hiikkate على غير تفسير المعروف ka aaya tafsiira beekamaa hin tahinitti عن الصحابة والتابعين tafsiira ashaabaa fi taabi'iyyoota irraa beekamaa hin ta'initti namni qur'aanaaf hadiisa ka'ee haaraya kara biraatti hiikkate فهو مفتر على الله inni sun nama rabbirra kijiba kaa'e في آياته aayata rabbii keessatti warra jal'ina dalage محرف لكلام kalaama rabbii warra jallise jarri suni مواضعه bakka rabbi bakkoolee isiirraa warra gartee gaa hiikkaa aayata rabbii jallise. Idan haa'ulaa alladhiina yaquuluun maal jedhan isaan? Rabbii wa'tasimuu bihablillaahi je'ee jara keenya maarree gartee aqiidaan keenya garaagarummaa nu jidduu jiru akkuma ta'u jirutti tahee harka wal qabadha, rabbiin harka wal qabadha jee moo hablii allah qabadha jeesi? Gaafa nama harka wal qabadha, harka wal qabadha hogguu jedhan kana Hiikkaadhuma wactasimuu bihablillaahiitu maal namatti fakkaatuu deema? Maal namatti fakkaatuu deema si? Harka wal qabatuun ummatatti fakkaatuu deema bar. Ummata dagammoo hin dagne. Wactasimuu bihablillaahiin hiikkaan isaa harka wal qabadhaa jechuu sehe bar ganaa ummanni. Kuni ummata dagu, ummatatti taphatu, ilmii Rabbiin isaan barsiise khayyanuu, gantummaa akkana jedhama. Wa'tasimuu bihablillaahiin haada Rabbii qabadha. Haada Rabbii qabadhaa jechuun Ibnu Mas'uud fassaranii salafa Ibnu Mas'uudi asaabaa Nabiiti. Jaratu beeka hiikkaa Qur'aanaati jama'aa qabadha. Jama'aa jechuun maali yaa Abdullah Ibnu Mas'uud? Maa waafaqa al-haqq. Waan haqa qunnametu jama'aa jedhama. Shakkii qabda aqiidaan ahlussunnaa wal jama'aa haqa qunnamuu. Shakkii qabna? Idha wa'tasimuu jechuun tokkooma maal irratti? Aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa qabatu irratti tokkooma jechuudha malee siiboo garaagarummaan odoma jiru tokkooma jechuudha hiikkan quraana kana. Maaliif ummata akkana fakkeessan duub? Jallina cimaadha kun. Aangoo barbaadaaf wallaalaniitii miti. Maallaqa barbaadaaf. Watakka namni wallaalaniitii miti. Ifaadha jaraaf kun. Rabbi jazaa jaraa jaraaf haa kafalu. Abadan caamalahum Allahu bimaa yastahiquun. Hamma isaan ummata keenya dagan hawaasni nama jajjabaatti jara beeka. Jarumaatu toohidatti da'waa godhaa ture. Har'a gartee gara galanii amrii toohidaa irraa amrii adda addaa irraa gaafa gara galanii ummata islaamaa daganii ummanni bakkuma duraanii jiran si'a beekadhu. Insha Allah adda baaf ummata keenyaafis. Adda baaf. Jarri bakka duraanii hin jiran aangoo barbaadaaf bakka irraa sosso'anii jiran. Aangoo barbaadaaf manhaja ahla sunnaa irraa ka'anii jiran. Dhimma garaa garaatiif yaa akii maslahaadha maslahaadha waan jedhamu dawoo godhatanii. Ajiibaadha. Naam. وهذا فتح لباب الزندقة. Baaba kotolikummaa banuu jedhama jee Ibnu Teemiyaan. Haaya baaba hulaa jal'inaa banuu jedhama. وهو معلوم البطلان. Wanni kanaa gartee gaa baaxila ta'uun isaa beekamaadha jee. بالاضطرار من دين الإسلام. Daruu aqlumaanuu beekamaadha gartee diin al-islaam irraa. انتهى مجموع الفتاوى لشيخ الإسلام ابن تيمية. آية مجموع الفتاوى بني ilaalime tafsii qur'aanaa badiisa akka salaftoonni fassaranitti malee fassaruun hin ta'u. Namni tafsiira biraa hiikkaa biraatti qur'aanaa badiisa eeganaa hiikkate inni sun jal'atee jira, aayata rabbii bakka irraa kaasee jira, jal'isee jira jechuun dubbii Ibnu Teemiyaan barreessan majmu'a fataawaa juuza meeqa? Aya. ولما حصل Juuza 13 safaa 243 banii ilaali kunu haa. ولما حصل من يخالف الصحابة. Zandaqa jechuun zindiiq jechuun kun man laa yatadayyanu bidiinin jedhaniin warra gartee amantii tokkollee amantiin godhannee jedhama. Haya jallina. ولما حصل من يخالف الصحابة في العقيدة. Mee dhagaye wagguma argame aakhira yoomi jennaan fi aakhiri ahdi sahaabaa aakhira zamana ashaabaa keessatti wagguma argame man yukhaalifu aqiidatuhu aqiidata sahaabaa namni aqiidaan isaa aqiidaa ashaabaa nabii khallaf taabi'iyyootarraa aakhira zamana ashaabaa keessatti gaafa argame دعاهم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ashaabaan nabi Muhammad jara san ni yaaman garamitti gara sunnaatti deebi'aa lakkaan jal'itinaa jedhanii as yaaman malee nuti tokko jedhanii warra gartee rakkoo uume wajjin tokkummaan himan. وقد دعا ابن عباس رضي الله عنهما. Ibnu Abbaas kun oomee dhaga'i ni yaame. Khawaarijaan gaafa argamte khawaarijaa gara gartee aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa'aatti yaame. وما تركهم Ayya. على بدعتهم. Jal'ina isaanii san irratti isaan dhiisee nuti tokko hin jenneeni. ولم يجتمع معهم. Isaanii wajjin tokkummaan uumne Ibnu Abbaas. على ضلالتهم. Odoo jarri jal'inarra jiranii nuti isiniin tokko hin jenneen. لكن من قبل دعوة السنة Ammoo akkana haa jennu nama gartee aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa'aatti deebi'e. اجتمع معهم. Abdullah ibnu Abbaas isaanii wajji tokko ta'e. ولم يقبل منهم. Ammoo nama gartee gaa hin qeebalin جانبهم. isaan irraa fagaate. وأمر عليا Aliyyi ni ajaje. رضي الله عنه Allah dalagaa isaa isarraa haa jaalatu. قتالهم. Jara sanii loluutti Aliyyi ajaje malee jarri gartee gaa duuba khilaafa sunnaa deeman sun jarri sunis garaagarummaan nu jidduutti jiru akkuma jirutti tahee hayyee tokkummaa islaamaatu bada jara kanaa wajjin isaa tokkoomnuu hin jenne la karaan ashaabaa Nama gartee sunna rasuulaa didee wajjin nuti tokko jechuudhaa miti abadan. وهذا هو الذي كان عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Ahlul bidaci irraa fagaatuun kunoo waan asaabaan nabii rabbii irratti turan. ومن بعده. Warri isaan boodaalleen akkanumatti turan. والتابعين لهم بإحسان رضي الله عنه. Taabi'iyyoota irraa kataan rabbii dalagaa isaanii isaan irraa haa jaallatu. وذكر إمام أهل السنة والجماعة الإمام أحمد رحمه الله تعالى. Imaamu Ahmad ibni Hanbal, rabbi rahmata isaa haa godhuu, ni dubbate. Imaamu ahli sunna waljamaa'a, taarifuun imaam Ahmad, فإذا أطلق إمام أهل السنة والجماعة جامعة وقو إطلاقات قديفة أين ربو ينطبق على إمام أحمد مباشرة. كالتيران إمام أحمد الرمل لما بران ربو نمني خبجمان قدان إمام أهل السنة جاء مكون أكجان. أن من أصول أهل السنة. أكجيلا أصول أهل السنة والجماعة الرأي ويونا من إسا بلس أهل السنة رابه الرأي مالين ترك الجلوس. ترك الجلوس. لا أجيب شريع الله ترك الجلوس مع أهل البدع. هيا. كما في أول كتابه أصول السنة. استمع، هذا هو شرعنا وهذا هو شرع الله. كان شريعة ربي كان قرتيقا دوبا قرار ربي قرار نتئردي من سكن، وهذا هو شريعة نبينا وهذا هو منهجنا إلى يوم القيامة. كان قرار نتئردي مالجي. ترك الجلوس مع أهل البدع. ور بدعاتي وجن تاؤ إيسوني. كما في أول كتابه أصول السنة أن من أصول أهل السنة ترك الجلوس مع أهل البدع. أصول أهل السنة والجماعة الرأي مال مالت أصول أهل السنة والجماعة الرأي ترك الجلوس تاؤ إيسون أين وجن والنمان قرتي أهل البدع لا وجن قط هر والجاي وجك أمنا وجتين أهل البدع أنا ما جت سنيرا هنجروا جت بر هاي أكما أول كتاب إساء تجرو كتاب نساء مال جامع أصول السنة كتاب جامع بنات لال لال أهل البدع إن تقوموا ريسي حوار وجنجون أقطع وجتين يا جون أورجما دايا. والأصل في هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.